bagayana wala na bisumaro mo jingeine. La bisum tagesati la ba bisumaro mo tagesati yala ba dura wani tokoti ka ufe famu ayana budda wado gomi sport ya dada di ada segenta ada pijata ayana bai ya budda ya gomi ala ro ada bisumaro mo ngara tiada temu ayana bai ya budda chagra kanani dura capire che caso guardate che sa un nota al di su ma ormo già nel tipo e alle ci su barbara ero la di su ma ormo ti dalati ero ora la dunia bo da dunia ba kalama bo da mo che sa dit ko da te da tutto te campio da capital di campio social di giva tre guardo che maggiori Bode biyoni garin jare la man kana kardina kodete hunda sani garma masani kai satti dirisa jumla la jaraniti humna imbab summa tagat wara jare la chufu la fachu ka saganta mata fitu fatani siyasa wala wa famtu dalate adunya kai samu wani ture sochi kaga isa chungursa moto moto ya dada fi garmama kampi la manza la manka na jelati moto moto mata na ngam tuna ka tsu san gubba na mo biyota afrika fatti afrika ke isa wara namni europa colonies fatti ka malli colonies sinna colonies san jela ba yintu ba yintu ran biyota latin america ja na afrika ka america ka wa ke isa umani chu kusa buta jelatu remali kampi wada diha kapitalism kaysa juru mutu muni sani akuma biyota afrikati chungu sabudda nolangani kaka isa tuwe chis afrika kaysa kasi asia ni akasuma tuwe piyatenya kaysa sena ni adetten chungu san ka isa huchala kolonita hunle kam bekami chungu san akadilile wara bekami mita guddotu tuwe kaka insaturu jechu galoni addebe summa oromoti fi galoni warana be summa oromo kaka insa addunya kana kaysetti ka lallu warraks addunya warraks be summa warraks sirna demokrasi kana kaysetti ka lallu san kaysetti dalate addunya summa oromo jechu fi humno ni sajara na mu enyi fa wajenne bakka cunqur sanjirtu falwana kajirtu be kamada yero deraf oromia ba fi diha ka ba kibba namni ka e bifaddaddati falmatu amma odote nya soy mo bokalal gafa macabi tulamatu famu agare tullu wariyadatta namma agare tullu jannanno salale kana ka shiftum ma kasibbe kama gabasuni sirna motumma ila sallase murmatu re kasati tulani sadar kasa nirraq abe warra hidannon du addattati falmanchatu re ture ega hidanno dan falman suni edun faganne sababa sun hanqatef itidebe ten kasa warra falma hidanno kaysa turan edutu ture jechu daka addibil summa oromo dalachutti waranni bil summa oromo kamme be dalachutti kagumachan warra falma hidanno addadda kaysa turan jahata mota kaysa achi duras shanta mota kaysa falma hidanno turan tuture sammalemmo kaka insa biyabutu turte ta ote bulan bartorni wari kara ada kaka insa agar sisan kaysat koda fudatan tujira bartorni akka bartota addunya kabiratti sirna cunqusa dura dabacha turan biyetenya kaysat tis bartorni oromo koda budda kaysa fudatan bartorni kara sirna motum majalat tibaratani isa alaska turan biyya kaysat tis biyya alatis koda budda fudatani bartoda san kaysa wari politika adda liberal democracy wari fulatan wari marxism jala deema turani ga sochi
bartoota Ethiopia bartoota adunyaati wajji qaamata buga taysan kaysa poda fulatan dagagoon hedduutu ture burqaan addi bilisummaa oromoo keessa dhalate tokko sanii jechuudha laftitti wal argan ammoo warri keessattuu barnoota biyya keessa turan finfinneen akka beettan yuunivarsiitii takkittii ture namni barnootaaf dhufu achitti wal gaha nama biyya hedduu melting pot ta'e akka afaan ingiliziitiin jaal melting pot bakka oromoonni bakka hundaa itti wal argu finfinneen nama biyya hundaatu achi wal gaha ka barnootaa dhufu dargaggoon kana gadaa dhufu hojii adda addaaf ka dhufu bakki itti biqiltoota akka qabsoon oromoo achiisi jechuudha nama biyya hundaa keessa jira jechuudha. Gaafa addi bilisummaa oromoo sirnaan ijaaramu namoota naannoo adda addaa qabsoo hidhannoo keessaas ture kan kaka'iinsa siyaasaa kaka'iinsa aadaa keessa ture namoota bakka bakka oromiyaa guuturraa walitti dhufe keessa jira. Waan hin beeku kun barreessaan ture gaafa san riikoordiitu ture waan hin beeku gaafa isinii himaa kun waan dhageettii miti. Nama biyya hundaa jira namoota muuxannoo adda addaa qabantu jira falmaa siyaasaa ka hidhannoo ka aadaa waan adda addaa keessa turani. Addi bilisummaa oromoo akkitti dhalate gaa akka kana akka burqaa laga xixiqqaa gaara kaan jala ganda kaan achi burqee walitti dhufee galaana guddaa taheeti jechuudha. Oromiyaa guuturraa namni keessa ture akka nasiibaati namni kaalkuleet godhee taa'ee ka qormaataan argame miti akkasitti tolfame akkasitti hin beekne. Namoonni iddoo tokkotti himuu barbaadan yoo jiraatan kiyya ka ja'an yoo barbaadan dogoggora natti fakkaata. Ka ammoo kiyya anaa tolche jiru yeroo baay'ee argine qabsoo keessatti. Kiyyaa addi bilisummaa oromoo anaatu tolche tuutaanis tokko tokkoonis nam tokkeenis akkas jullee argine yeroo hanga tokkoof nama wal falmisiise abbaan barbaadu gar tokko dhaabbatee kan dhaabbatee walitti haasa'ee ta'a garuu dhugaan jiru takka dhokatee hin beeku inuma injifate dhugaa santu injifate. Addi bilisummaa oromoo jechuun waraana bilisummaa oromoo jechuun ka oromiyaa guutuuti kuni takka. Akka biraatti mul'atee hin beeku dhugaan kun dabee hin beeku. Yeroo ammaa falmaa deemu keessa waan kaka'u tokko jira maqaan kun adda bilisummaa oromoo jechuuf akka oromootti ijaaramuun maaliif dhalate akkamitti dhalate gaaffii jiruutu kaka'a isallee beeknee deebisuu danda'u nurra jiranitti fakkaata. Ta duraati cunqursaa ture san keessatti. Maqumti Oromoon beekamu seeraan ala ture gaafa kaka'iinsi magaalaa keessaa dhalatee namoonni wal jaaranii Oromo jedhanii wal jaaruutti hin kaane. Ta duraati biyya Itoophiyaa keessa bulchitoonni gaafas turan jaarmaa politikaa dhoorga paartii tolchuun dhoorga. Namoonni sirna Amaariinyaa kan mootummaa sana ni qabna ju'ullee. Ganda ganda wal jaraniiti akka kunoo manzi mara daajaa maaloo jedhanii karaa tolchina jedhaniiti namni gaa jaaramu waan fedhuuf jaarmaa adda addaa tolfatan oromoonis bifa saniin jalqaban gaafa jaarma tolchutti ka'anii dhumarratti garuu wanni barbaannu maali jechuun walitti dhufanii wanni barbaannu mirga uummata keenyaati jireenya keenya jijjiiru karaa tolchuu qofaa miti barnoota qofaa miti karaa siyaasaa karaa fayyaatiisuu karaa barnoota. Waan hundumaati sochiin teenya sochii uummata guutuuti gaaffii san deebisuuf warra karaa jaalu taanee kopha kophatti jaaramnee hin dandeenyu walitti haa dhufnu jedhanii gaafa wal jaaran oromo jedhaniif jaaruu hin dandeenye maccaa fi tuulama ifiin jaal jaatamoota keessa irraa argattan maaliif maqaa isaatti dhoorgaa ture oromoo ifiin jechuun biyya keessatti. Biyya keessa qofaa miti biyya ormaa keessatti illee. Dhoorgaa ture fakkeenyaaf namoonni biyyarraa deemanii yeroo xaaliyaanii durarraa qabanii gaafa xaaliyaanii
garin mootummaa wajji taaleen ifatme garin taaleen hojjetee warra kaan lole. Mootummaan Haayile Sillaasee gaafa ta'e warra biyyarraa deemanii falmaa sanitti fufnaa mootummaa cunqursaa kana ofirraa kaafna jedhamtu ture Middle East kana keessa biyya Soomaaliyaa fa'aa dhaqanii achitti uf jaaruu yaalii godhan. Achittis maqaan Oromoo dhoorgaa ta'ee argame. Mootummaan Soomaaliyaa akka Oromootti if jaaruu hin dhoorgite warraaqtoota Oromoo. Maaliif? Oromiyaa gara bahaati Soomaaliyaa guddittii dabaluu barbaadan isaaniis akkuma Itoophiyaa keessatti maqaan Oromoo dhoorgaa ta'e achittis dhoorgaa ta'e if jaarra gaafa jaan maqaa Soomaalii fa'a of keessaa qabuu tolchitan malee akka Oromootti if jaaruun hin tahu jechuun dura dhaabbatan. Jaaramuun adda bilisummaa Oromootiif akka Oromootti jaaramuu wanni barbaachiseef tokko maqaa awwaalame mul'isu. Isa badiif badiin itti murtaa'e san deebisuudha. Kun mirga ofii falmachuu fi kanammoo mootummaa lama ciccimtuu ta dura dhaabbattu ofirraa faccisuutu irra ture. Akka laafatti hin mul'anne maqaa kana maaliif maqaa Oromoo baafattanii yoo je'e namni akka laafutti hin dhufne maqaa du'e badiirraa oolchuuf. Mootummaa lama ta badiisan ammoo bakkaan gahuuf carraa'itu mootummaa ollaa takka ta Oromiyaa guutuu bulchaa jirtu taan ammoo ta ollaa ta silaalama gargaartu jedhaan ta diddee awwaala maqaa sanii iddoon gahuu barbaaddu ofirraa faccisu kana keessa dhalatte uummata biraa fageessuuf hin turre uummata biraarraa kophatti if jaaruuf yookiin jara biraa fageessuuf jibba irratti uumamne hawwii. Bilisummaa irratti seenaa deeffachuu aadaa deeffachuu eenyummaa keenya deebisuu irratti waan hundaa'e waan itti qaanfatanii miti jechuudha. Namoonni gara yoo haasa'an amma akka waan itti qaanfataniif gatii guddoo itti kafalan immoo as gahu. Akka Oromootti ijaaramuun adda bilisummaa Oromoo tolchanii maqaa Oromiyaa mul'isuun biyyi Oromiyaa akka dhalattu taasisuun. Takka barbaachisaadha lammaffata gati guddoo itti kafalame waan itti qaanfatanii miti. Uummata biraan immoo fageessuuf miti. Akkamoo uummata biraan fageessini agarsiisu yoo Oromoon walgahee ijaaramee mirga isaa falmate uummata biraatiif gargaarsa ta'an malee uummata biraan miidhu aadaa isaaniitillee jiruu isaatiinillee uummanni keenya uummata biraan miidhu. Fakkeenyaaf gaafa odoo mootummaan Haayile Sillaasee jirtu jaarmanii maccaa fi tuulamaa tolfamu Oromoo qofaa miti achi wal ga'e. Oromootu wal ga'e irraan baqanne Ormi olloonni Oromoo. Eega Oromoon wal ga'ee jaarame mirga isaatiif dubbachuutti ka'e nuufillee gargaarsaa jechuudhaan uummanni biraa namni Oromoon dhalatiin. Olloonni akka Hadiyyaa, Kambaataa, Kulloo amma maqaan itti misoomsoman miseensa maccaa fi tuulamaatti turan waan hin argee beeku kunis kun obbo Baqqalaanis warra waan inni keessatti as jiran irraan dheessine maqaa Oromoo himachuun Oromoon fageessine jechuuf inumaa hin dhiheesse yoo jarri kun wal gahee mirga isaanii falmate isaan jalaan qabatanis. Mirga keenya arganna sirni dimokiraasii ni mul'ata jedhaniiti wajjin ta'anii isa cimsuu malee jaarmaa keenya cimsuu malee waan itti qaanfatan akka hin ta'in yaadachiisuu fedheeti. Akeekni politikaa ammoo adda bilisummaa Oromoo itti ijaarame mirga hiriirannaa uummata keenyaa bakka hin ga'uu fi inni kunis irra deddeebiin yoo barbaachise. Wal yaadachiisuu barbaachisu namoonni adda addaa kan qodatti fudhatan hundumtuu warra bilisummaa alaabaan Oromoo Oromiyaa United Nations mootummoota wal ta'anii dhaabbachuu qaba jee qofaa miti kan mirguma keenya deeffanna jee Itoophiyaa keessatti illee jee isa kan qoda fudhatu namni dhoorge hin jiru bal'aa ture alagaas hin fageessine namoota ifiitis hin fageessine kan irra walitti dhufanii uummanni keenya. Biyya addaa ta'ullee
ummatoota Itoophiyaa keessaa yookaan Itoophiyaa keessaa garaagaraatiin wajji jiraachuullee ni murteessaa. Gaafa kana dura walitti fidanii impaaraa Itoophiyaa keessa dabalame fedhii isaatiin hin turre. Akka ummata biraa hiree isaa murachuu mirga qaba jechuu kana ka hundee kanatti namu walii gale. Odoo sirni dimokiraasii argame akkuma amma argitan kunoo biyya tana Iskootlaand bara kana keessa Sabteembaritti sagalee kennachuuf jirani. UK keessa jiraanna moo biyya adda addi taana mirguma akkasiiti kan uummanni Oromoo jalqabarraa qabsaa'onni Oromoo barbaade. Uummanni Oromoo ofii murteeffachuuf mirga qaba. Alagaan nu murteessu mootummaa akkamii keessa mootummaa akkamii akka qabaannu eenyu wajji akka jiraannu alagaan nu murteessu nutu murteeffataadha. Kunis mirga dimokiraasii ka addunyaan beektee ka irraa waan itti qaanfatanii miti. Kana gubbaani odoo kaayyoon tun akkan ifa taatee jirtu namoonni yeroo adda addaa warra tokko warra bilisummaa barbaadu, warra tokko warra lola qofa barbaadu, warra addaan bahu qofa barbaadu jedhanii akka yeroo dabarsan itti rakkachaa turre yaadadha. Yaadachiisuus barbaada. Waan yeroo irratti dabarsan hin turre abaluu warra bilisummaa qofa barbaadu, abaluu warra Itoophiyaa keessa jiraachuu barbaadu jedhanii yaadni akkasii gaafa ka'u hujii har'aa dhiifnee waan har'aa hojjennu dhiifnee yeroo teenya balleessu natti fakkaata akka keessatti. Maal yoo irra hojjechuu qabnu silaa falmaan karaa tokko qofaa miti. Karaa baay'ee warri hidhannoon falmuu danda'u hidhannoon falmaa kun amma biyyuu ormaa keessa warri jiraatullee maal hojjechuu malle hamii adda addaatii fi rakkoo xixiqqoo kaatuun yeroo teenya balleessuurra jaaramnee maal hojjechuu dandeenya uummata keenyaaf uummatuma as jiruufillee maal hojjechuu dandeenya karaa aadaa karaa biyya jirutti namni odeeffannoo argatee wal gargaaruu hawaasni keenya guddachuu dagaaguu asittillee maaliif yoo asitti dagaagna biyya teenyaafis uummata nurra hafeefis bu'aa buusuu dandeenya. Maal hojjechuu malle biyya ormaa keessa kan jirus biyya keessattis warri hidhannoon falmaatti jiru. Maal gargaaramuu danda'a? Maal gargaaruu dandeenya? Isaanoo maal hojjechuu malan? Tooftaa akkamii ittiin hojjechuu malan? Karaa biraa hoo qabsoon akkamiitu oofuun danda'ama jedhanii yeroo mari'annu malee yeroo hamaa fi abaluu bilisummaa barbaada, abaluu biyya addaa tolchuu barbaada jedhanii dabarsaniiti. Kuni akkuma amma kunoo asitti argaa jirru kan amma kaasee Iskootlaandi. Warri politikaa Oromoo jaarmoota adda addaa keessa jiru waan irratti haasawan tokko kana gaaffii akkamii uummata dhiheessinaa gaafa yeroon achi geessifaa jechuu kanafaa mari'achuu malee murtii uummataati eega jenne wanni lolluuf mirga hiree murannaati eega jenne gaafa yeroon sun gahe gaaffii akkamii dhihaataa fa'a dhoonni haasawamu hojiin har'aa maal taatiidha har'a. Waliin dhaabbachuudha. Jaarmaa keenya qajeelchuu. Jaarmoonni hundinuu walitti dhufanii yoo garaagarummaan raawwattee jaarmaa tokkotti walitti galuu baatan jaarmoonni adda addaa minimum waa isa xiqqaa kan irra walii galan kan Oromiyaaf ta'u, kan uummata Oromootiif ta'u, fuuldura keenyaaf kan ta'u maali jedhanii mari'atanii irratti hojjechuutu irra jira. Waan biraatti hamii fi falmaan ta'an irratti yeroo balleessuuf maaltu hojjetamu malee argama. Kan irra walii galan inni xiqqaan maali? Isa gargar baafatanii waliin hojjechuutu malee. Yoo kana goone akkuma reefu jenne alagaan illee ulfina kennaa fi uummata keenyaaf. Alagaan illee abdiitti godhatee akka mirgaa Oromiyaa fi Oromoo qofaa mitiin uummata biraatiifis akka gargaarsa ta'u abdii dur turte san bakka deebifna of dura tarkaanfachuu dandeenya. Kanaaf yeroo teenya hojii akka hojjetamu malte irratti haa deebifnu
Sena bakar rakan ni figurat jenu ayat jenu sena ada cun bakar jiru beku kapul tulah sendiri kerja lepas cun tinggal gara isah dapat wali ada cisa isah arah matu jatamu mali kat dimu homali ajenu gayero kenya wan kajela mari cun tiada bersinu jatimu lawatlah